Akkuma gidduu kana social media kanarratti argaa jirtanii, footoon obboleettii keenya Qananii ba'aa jira jechuudha. Yeroo inni itti tumaa ture, fuulatti bobbokosaa ture. Yaa egaa rakkina isheen keessa dabarsite hin beeknu nuun, because yeroo sagantaa qabdan, yeroo iddoo tokko tokko godhattanii makeup ayinataama tokko dibattu gatii ta'e, warri biyya keessa jirtanii fuula keessan isa dhugumaayyuu arguun iyyuu rakkisa jechuudha gaaf tokko tokko, because hundumtuu ayinataama tokko dibata gatii ta'e, rakkisaadha nama gargar baasanii baruun jechuudha. Makeupiin kun waama meeqa dhossee ture laatan jedhan. Dhuguman isin jedha, akka isheen itti na gaddisiiste, akka inni itti gaddee anatu beeka jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Maatiin itti rakkate, utuu hin nyaatiin ishee nyaachise, utuu hin baratin ishee barsiise, utuu hin qabaatin isheetti akka waan tokko hin hir'anne godhee barsiisee addanaan gaate, kashalabbeen abbaa argite yeroo isheen morma kuttee lafa buustu baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo kara ijoollee keessanii isin hin gaddisiisin. Warri ijoollee keessan dhabdanii beektanii beektu dhukku akkam akka inni nama dhukkubu, akkam akka inni nama dhukkubu jechuudha. Ijoollee ofii dhukkubaan illee dhabuun kashalabbeen abbaa argite nama ajjeessu miti jechuudha. Si jammaranii nama blame gochuudhaaf miti. Mucaan kun waan hundumaadhaan iyyuu hin caalte jechuudha, gurbaa furraa kana, dhuguman isiniin jedhan. Sirbituu machooftee iddoo meeqatti caccabaa galtu, foqoqaa galtu jechuudha. Baatamee fagaleedhaan gaafa itti ga'u machaa'ee jechuudha. Machooftu machooftuu hidhii gogaa argeeraan gurbattitti jechuudha. Who cares? Sirbituu Oromoo taatee dhiistee, warri ijoolleen tokko tokko dubbii jiru fuutanii haxxanii warra jara bira geessitanii, yoo barbaaddan haxxanii ittiin heerumtanii jiratti, amma jarri maal fidu jettaniitu. Ijoolleen keenya meeqa meeqa jiru addanarra kan dubbii meeqa hiikuu danda'an jechuudha, jara bira haxxanii naftee barbaaddu jechuudha. Hin sobdu, gaafa achi mana hidhaa sanaa bahee sanumadha kan wajjiniin deemee ciisu majammaraa jechuudha sanitti himan. Dubartii bara si'anaa ammarra gahee ofii ishee qammastutti inni namarratti ta'u barumsa isheedhaan ta'u. Yoona kana warafaa eeggattanii kana nama gootanii jechuudha. Warafaa eeggattanii ittiin fammas taga. Maal fammas taga? Maal fammasinnatiin isaanitti miigala fadhiitee fammasaa ga. Ammuma fammaste kana sabuma kanadha kan fuudhee lafatti si dabalu jechuudha gaafa waan akkasii ta'u immoo. Fammasaa keessan fammasuu keessan hin beeknu. You just like sirbituu, bakka sirbituudha man. Sirbituu mootummaa Waaqayyoon naaltu, sirbituun eessatti respect argattee hin beektu, by the way. ስለዚህ kana big deal gootanii barattanii warra hin baranne foqoqxoo akkasii hojii warra foqoqxan jechuudha. Seriously, oh my God, like qualification keessan itti ol kaastaniiti baay'ee gaariidha jedhee yaada dubartoonni jechuudha. Kanaachi kashlabbee abbaa arge kara deemtu, gorortoo abbaa argetu karaa irratti si hambisa jechuudha. Maatiin ishee baay'ee nama gaddisiisu, by the way. Abbaan ba'anii maaloo na gargaaraa, akka dhugaa mucaa koo dhokatee nafni, maaliif xiiqii irra jirtu ammas jechuudha. Xiiqii ijoollee jaraa fi ijoollee keenya gidduutti xiiqiidhaan qabattaniirtu malee amma dhuguma isheedhaaf gadditanii miti. Warri informationii dabarsitanii jaratti laattanii jechuudha. Gurbattiin kun garuu mana hidhaatti gadhiifamuu hin qabdu jedhee yaada jechuudha. Eessa dhatta? Eessa namas akkamtu wal harkaa si fuudhee siin nama si godha, nama namaa mucaa warqaa fakkaatte kana ajjeeste jechuudha. Seriously, ammani akka inni ajjeese amanaan jira jechuudha. Maaliif eenyutu dhukitere? Maal seexana moo dangaboo maalii qabdu yoo fure mukatti of rukutaa moo sibiilatti moo girgiddaatti of reebaa bultaree? Mucaan kan fuulli bokokee, fuulli wal caalee, iji wal caalee, tokko bokokaa tokko keessa galaa kan ta'e sumatu harka keetiin akkas godhe malee dhaala namaa fuutee jechuudha. Eenyudha kan akkas godhe? Isa ofirratti baranne ijoollee keenya irratti hin dabarsin Waaqayyo. Adda haadha keenya iddoo lamatti gargar baasa jechuudha, gaafa abbaa fedhe jechuudha. Namni ijoollee koo jirri relationship jalqabu with discipline. Isarraa darbe ta'ennaan dhabattan ilaalloo dana argee ማለት ነው። Seriously, gaafa ijoollee koo guddisonni keessaanis alaanis taattaqeen. Come try me. I'm serious. Guddistatti himte nama isaanitti hin taane qorqondaa ilaa akka barumsa isinii ta'u itti himaa jiran, ijoollee xixinnoo warri qabdan, ijoollee durbaa akka koo warri qabdan, obbolaa xixinnoo baay'een qabani. Mucaa dhiiraas qaba jechuudha. Gaafan isa dhiiraa guddisus disciplineiidhaan, dhalli namaa boundary qaba kan isin darbuun irra hin jirre jechuudha. Daarii qaba kan isin darbuun irra hin jirre. Hamata irra yeroo geessanii dubbiin hiika argachuu qaba. Maalidha kan lubbuu namaa akka ati baastu jechuudha? Eenyu abbaa keetu siif mirga sii kenne lubbuu namaa baasta ate jechuudha? Dhuguma isiniin jedhan. Ani seriously waan akkasii irratti maatii koos ijoollee koos defend gochuudhaan baay'ee na beeku na warri biyya kanaa iyyuu jechuudha. No. Daarii darbite akka hin taane iyyuu hin dubbattu jechuudha. Warra asirraatti kashalabbii nama rabsitu mun isheen addanaa wayii Itoophiyaa fa'aa jirtu, wayii kajeeltu, beeloftuu, joonjoftuu manaaminidha. Real real Ameerikaanonni miti warra dana jiran iyyuu jechuudha. Agabaabii malee hin dubbatan ijoollee namatti jammar, namni respect qaba, bakka daarii darbite hin dubbattu namatti. Darbeen waa godha, darbeen waa jedha jetteen nan muun udda funyaan kee irratti jechuudha. Yes, yeroo ijoollee turre, yeroo young turre, Experience baay'ee dabarsuu dandeenya. Guys, Waaqayyootu nama gargaaree jennaani isa tokko tokko Waaqayyumatu abbaa manaa inni itti heerumne maal jennee yeroo inni wanta meeqa nama godheedhu, Waaqayyootu namarraa kaasee dhaqeechi boolla keessatti ishee darbata. Ituu sin rakkattanii, ani isinitti himanii, personal experience, nama gadhee ta'e, maatii isaaf nama qabatee jiruuf nama hin taane, kolkollee akka ta'e utuu baraa jiranii, dubartoonni salfiidhaan eeggatu jechuudha. Isatti waamamuudhaaf jechuudha. Maal isinii godha? Kan nama isaa duraaniif hin taane, kan girlfriend isaa duraaniif hin taane, kan haadha mana isaa duraaniif hin taane, nama wajjin hin jiruuf kan hin taane. Mucaa warqee kana mana keessa kaa'eetu duuriyyee akka isaa mana dhugaatti irra deemaa bultu wajjin ciisadhaan iddoo argetti mucaa'uun jechuudha. Kun Oromooyyuu maqaa waamsisuun irra hin jiru malee sirbitoonni discipline ta'an hin ka'uu baay'ee dhuguman isiniin jedhan. Kanaaf iyyuu isheen qoshaashaan akkasii jechuudha, lubbuu namaa baastu, sukkuumamuutu irra jira jedhee yaada jechuudha. Mootummaan kana serious serious godhee fudhachuutu irra jira. Nama namaa jechuudha. Abbaan feete zarii keessa sagashitu haadhiisus, inni garuu adabamuutu irra jira jechuudha. Ani nama jechuudha. Erga har'a fuula ishee argee akka sana ishee ofii ishee of rukuttee of tabalaa ishee nuun jettuure, maal reason san nuu kennitani jechuudha dara dhuftani. Nama obbolaa qabu, nama ijoollee akka koo qabu jechuudha. Ani waan akkasii yeroon argu na aarsa, waama ta'e nan koo keessaa na gaggala gala jechuudha. Maal taatu namni sun na bira jiraate? Adda keessa san buqqee kanaan iddoo lamatti si gargar sii baasan ture jechuudha. Seriously. Namni isa duriirraa baranna malee iddoo nu amma jirru albaatiin abbaa fedhee dhuftee nurratti hin albaatu. Naamusaan jiraatta nama wajjin. Yeroo nama wajjin jiraattu naamusaan jiraatta, naamusa kee eegdee jiraatta. Yeroo naamusa kee eegdeettu immoo hundumtu respect si godha. Naamusa koon eegu jettee gaafa barbaadde machooftee machooftu si jamar afaan ishee ajaa galtu kana jechuudha. Mucaan barattee maatii isheetu iddoo meeqaa fiiganii machooftuu afaan ishee ajaa galu kana galgala galgala waxii toshite maal jettee hammanni halkan taa'utti eeddee jechuudha. What is that? Dhuguman isiniin jedhan. Sukkumamtanii barattanii maal jettanii nama dhugaatii dhuddee ofii isheeyyuu like akka kana, especially nama barumsa hin qabne jechuudha. Dophaa kana. Baay'ee baay'ee murtoo serious ta'e mootummaan irratti fudhachuu qaba jedhee yaada. Kuni Oromummaa wajjin waan tokko wanta wal argisiisu miti, adabamuu qaba gurbaan kun jechuudha. Gaafa achi ba'ee immoo shanan ishee walitti fixa, because dubartiin biyya sana keessa jirtu wayin mataa isaanii wal of hin danda'ani maal hin jedhani, maal fammasta ga, maal fammasta machooftuu jijjigaa deemtu kana jechuudha. Andaan duba sin xarmaa ina qabama abbaa ta'e nante. Are you kidding me right now? Maal achi uffata aadaa uffattee fashalalala jettee fi maal maal gadi fiddanatti mimi. Si galee? Kanaafiyyuu baay'ee serious ta'ee fudhatamuutu irra jira dubbiin akkasii. Mootummaanis waan tokko nu haa dhageessisu, dhaga'uu barbaadna gatii ta'e. Maatii isheef sama jajjabina hawwina. Hundumtuu Oromoon kana walitti dhufee akka seera qabsiisanidha malee gwaaddanyoonni isaanii akkas godhanii maal akkas godhanii maal akka inni tortoraa machooftuu ta'e beeku ka maal jedhu reekan. Machooftuudha bakka, maal hundumtuu wal intinaa jedhanii machooftuudha jedhanii yommuu masakkaruutu irra jira malee waan biraa miti. Akkasidha. Waa dhaga'uu barbaadna. Thank you.